السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو فيما نجمع جوان تكون سنتنا ما يصير النزقة كلام جاء إذا كان جاء تكون هذا ولته دمامين كان هذا لا يتطلب يا مناربك يا أنا ولولي جت مال الرول التانيين جديني والله وأنا ما بشوتك جت نمت جريهن دينو جنا ما بوجت أنا بهم من التجلا تجرو نمتشي كليس سجنا مو ما نجلي دوام ركيه ساشرا والدبي شاوري قالي فتغيرته بأي جت قالتي من متقلته غرفة سنتي فتغيرته كاته حد بمناكو من غليرا نانجتي نغافته جت جنان اي غليرا غلي دقته بين جديني جت جنان inni moyro ni dhufu jette galgala gaafatte jette gaafannaan lakki ammanu mattingallina jedheeni jette isanni sobee jette na shakkite natti dallante kuno jaan argaana danda'an jirtu na ifatti yoo egasina wajjin nagaa turte jette ija waan tokko sanitti ma warri reebbaatan ustae warri gadiinis ta'e waan agarreechu waa hunda caala mumma tokko yoo argitan madri kalaas nitiin ko dhufteetti madri baateetti madri jaarsi ko dhufeera ba'eera madri waan hojii keenta ini himbeeku jechuutu caala himbeeku khalas himbeeku waa hunda fixaabar mashaakilan sitti mudatu anuma kanatu gaaf tokko araba way karjiin kanan dalaga asuma dhiyooda jaafur dura dalaga way sibiran dalaga namichi galgala isa magribatti ba ustaraadaka alkanirra saa wahdaa waan akkasii malee dhufu isiin immoo kala isaan eegu jettee sawaaqa waan mattee suuqa dhaqxe yeroo jettu inni immoo guyyaa gaafa sana gizeedhaan addeebe yeroo inni jedhu isiin mana keessan jirtu wayim maamaa jedhee na gaafate yennaan suuqa dhaqxeen jedheeni isiin itti himteen baanela yeroo achi dhufu maal jedhaa akkamitti eeyyama koo malee manaa gadi baate jedhanii sababa kiyyaa wallolan ituun gaafa sana hin beeku jedhee silaa wallolaan jiran yookiin bakka biraa himtii yookiin haadha koo dubbisuun nagee jetti waan tokko himuu dandeessi isiin achumaan dhuftee mee maaluma si galcheennaan suuqa dhaqxe jetteeni eessa dhaqxeen jedhareen jedheeni hin beeku jechuu waa hunda fixa amma kalee tunuu gastii kararra teenyu intalli tokko aramni gastii hiyyarra seentee intalaan dubbadhu afaan kee dubbatanii jette kunis ta'uun qaba waan tokko argitan miti aramni fiddeessanitti agarsiifte miti warrumti gadiimni afaan kiyyaa miti yoo afaan amaariffaa ta'es afaan kiyyaa miti afaan oromoo ta'us afaan kiyyaa miti jettu maaliif alhamdulillah Itoophiyaa keessa afaan 80 meeqa jira waan ta'eef afaan tokko hinaasomni yoo jette harkaa bahuu dandeessa garuu waan tokko yoo poostinal oromoon tokko dubbate kana jedhaaran jettee torgomteetti himuu qabdu maaliif ta'uun qabu kun cal jettee dhiisuu caala hin beeku afaan tokko malee iraaramni yeroo hedduu naqu nama wanta akkasii maal jedhattee osoo hin gaafate lakki afaan kiyyaa miti jedhan akkamitti afaan kee miti Itoophiyaadha jiranaan jette Itoophiyaan afaan 80 meeqa qaban jedhanii kanaaf waan akkasiitiin hin harkaa ba'a kanaafuu hin beeku jechuu waa hunda caalaa waan argitan tokko waa hunda hin himina argineerra beeynan jedhina hin beeku jedhaa bas akkasiis niin jedha silaa nama dhageessan dhugaa jettee obboleettiin keenya kun obboleeyyan kiyyaan isiniin jedha maaliif jennaan yeroo baay'ee jechuudha hin beekuun hin argineen waa hedduu nama hoffolcha jechuudha keessattuu isaan jidduu deemanii waan kana argee waan kana hin beekan hin barbaachisu jechuudha hatta abbaa manaatii fi haadha manaatii miti ijoolleen isaaniitu jechuudha isaan keessaa nam tokko yoo waa balleesseetiin hin jedhe yookaan waa jiisee yookaan waa cabseetiin hin jedhe yoo namni sun waan akkana balleesse jedhee warratti hedamin isin hin himina jechuudha yoo isinu gaafatan maaliif gaafannaan ijoollee sun gaafannaa yoo jarri ana jettee of hin himin waan dhoysuu barbaaddeef jechuudha jarri waan of dhoysuu barbaaddeef waan mistira ofii baasuu hin barbaanneef isin immoo dhayxanii mistira baastanii ebaluu san tokkas godhee jettanii hin himina maaliif jennaan ijoollee sun jechuudha isinitti dallalan gaafa mistira jalaa baastan jechuudha osoo jarri himuun barbaade yoo isin himtan jechuudha isinitti dallan dachaan immoo waa balleessu jechuudha akka isin miidhan xiqqii keessa galanii jechuudha beekaan isiniin jedha akka isin miidhan maaliif jennaan osoo wayyuu cabsanii yookaan haati tas argite eenyutu akkana godhe kana yoo jettee isin yaamte ebalutu akkana godhe jettanii hin himina hin beeku bakka hin agarrean jedha callisaati waan cabes ta'ee waan jiges ta'ee bakka san ka qulqulleessu si waan ta'eef himtus dhiistus callisuma sii wayyi gaafa ati immoo
osoo beeytu daa'ima saniif dhoysite jechuudha. Yoo calliste daa'imni sunuyyuu gaafa bira irraaf qusataa deema jechuudha. Sammuun daa'imman isaanii immoo hin beeytan akka nama guddaati. Gaafa biraa itti deebi'ee waan balleessu jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa yoo isin immoo waa himtaniitiin hin jettan ijoolleen isaanii gonkumaa warri akka jaraan lolu hin barbaadan. Warri akka isaan mufachiisan hin barbaadan itti dubbatanii jechuudha. Gaafa warri isaan mufachiise jarmuu isin irratti aarii ba'u jechuudha. Waa balleessuun waa cabsuun bakka bootama isin qulqulleessitan kan irra deebi'anii qoshaashessuun xureessuun bakka isin dadhabsiisan jechuudha. Akkasitti haluu isaanii bayatanii jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa osuma argitan waan wayii akka namaan agarreetitti osuma beeytan akka namaan beeyneetitti cal'isaa malee inni asii